waraanni bilisummaa Oromoo ibsa isaa kanaan yakkaawwan Oromiyaa keessatti raawwataman ilaalchisee mootummaan afaan faajjii fi maqaballeessii adeemsaa jira jedhame. Waraanni bilisummaa Oromoo kan irratti qabsaa'u sirna cunqursaadha malee namoota dhuunfaa yookiin uummata kamuu miti jedhame. Kanaan alatti WBOn wareegama lubbuutuu kafalaa nageenya saboota fi sablammoota Oromiyaa keessa jiraatanii tiksaa akka jiru himee jira. Dhugaan jiru kana ta'ee otoo jiru yakka Oromiyaa keessatti humnootii nageenya mootummaatiin uummata irratti raawwatamu mootummaan ittiin waraana bilisummaa Oromoo maqaa xureessuuf afaan faajjii uumaa jira jedhame. Akka fakkeenyatti illee ajjeechaa abbootii gadaa Karrayyuu irratti humnootiin nageenya mootummaa raawwatan mootummaan waraana bilisummaa Oromootti qabataa akka ture yaadachiise. Dhugaan jiru garuu boodarra bahee akka jiru hime. Ammatti rakkoo guddaan yakka Oromiyaa keessatti raawwatamu qaamni walabaa qulqulleeffachuu dhabuu akka ta'e waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Yakkoota uummata irratti raawwatamaa jiran duukaa mootummaan jiraachuu eeree WBOn kanaaf ragaa gahaa akka qabu himee jira. Ragaalee viidiyoo fi sagalee kanneen dhiyeenyatti ifa baasuu akka jalqabus beeksisee jira. Qaamni walabas yakka Oromiyaa keessatti uummata irratti raawwatamu akka qoratu yaamicha dhiyeesseera. Miidiyaan addunyaas Oromiyaa seenee dhimmicham akka gabaasuun hawaasni addunyaa mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa akka geessisu dhaamee jira. Oduu walqabateen mootummaan Itoophiyaa labsii yeroo muddamaa kaase jedhus haleellaan humnootii nageenyaa mootummaa namoota nagaa irratti ammas itti fufee jira jedhame. Waraanni bilisummaa Oromoo dubbiimaan idil addunyaa waraana bilisummaa Oromoo odaa tarbii akka jedhanitti mootummaan Itoophiyaa rakkoo hawaasa addunyaa waliin qabu furuuf labsii yeroo muddamaa kaase jedhame. Dhugaan jiru garuu wanti jijjiirame hin jiru jedhan. Ajjeechaan namoota nagaa hiraarsuu fi hidhuun humnoota mootummaatiin akkuma itti fufeetti jira jedhan odaa tarbiin. Dhaabbanni tokkummaa mootummoota hongeen Itoophiyaatti bu'ee beeyladoota miliyoona takka tuqaa 5 fixee jee gama biraatiin dhaabbatichatti waajjirri qindeessaa deeggarsa namoomaa UNHCHN haala hongee kanaan naannoo Oromiyaa qofa keessatti namoonni miliyoona 3.5 haala hammaataa keessa jiru jee jira. Siraaj Sabaaf gabaasa dabalataa qindeessee jira. One of the worst droughts in 50 years. Rivers have dried up. Crops have been devastated. Dubbi himaan barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Steven Dujarric gaanfa Afrikaatti hongee waggoota kurneewwaniif mudatee hin beekne uumamuun Itoophiyaa fi Somaaliyaa keessatti miidhaa guddaa geessisiisaa jira jedhan. Lammiileen 845,045 ammoo qe'ee isaaniirraa buqqaanii akka jiran himaniitii jiru. Ragaa dhaabbilee deeggarsaa irraa arganneen kan jedhan qondaalee dhaabbata mootummoota gamtoomanii kun Oromiyaa keessatti sababa hongeetiin namoonni rakkoof saaxilaman miliyoona 2.7 ga'anii jiru jedhan. Kanneen keessaa namoonni 175,000 ol qe'ee isaanii irraa buqqa'uu ibsuun baatii darbe keessa deeggarsa namoomaa toonii 120 fi qoricha namoota hongeen miidhamaniif deeggarsa taasisuu himaniitii jiru. Balaa hongeen kun dhaqqabsiiseen Itoophiyaa naannolee Oromiyaa fi Somaaliyaa keessatti qofam horii miliyoona 1.5 dhumuu isaanii Steven Dujarric ibsaniitii jiru. Haaluma wal fakkaatuun Somaaliyaa keessatti namoonni miliyoona 4.5 hongee kanaan miidhamutu himame. Namoonni 670,070 ammoo qe'ee isaanii irraa buqqa'uu ibsaniitii jiru. Dujarric akka jedhanitti Somaaliyaa keessatti daa'imman ganna 5 gadii miliyoona 1.4 hanqina midhaan nyaataa madaalamaaf saaxilamaniitii jiru. Lammiilee Somaaliyaa keessatti miidhaman miliyoona 4.5 gargaaruuf deeggarsi doolaara Ameerikaa biliyoona 1.4 kan barbaachisu ta'us dhibbeentaa 3.3 qofatu gargaaramee jedhe. Gama biraan dhaabbata mootummoota gamtoomanitti waajjirri qindeessaa deeggarsa namoomaa UNOCHAn ibsa baaseen sababa hongee Oromiyaa keessatti mudateen namoonni miliyoona 3.5 ta'an haala rakkisaa keessa jiru jedhe. Kana keessaa miliyoona 1 kan caalan Harargee Bahaa fi Lixaa keessa jedhame. Sababa hongee kanaan Gujii Lixaa keessatti lubbuun daa'imman 27,000 olii fi dubartoota 22,000 ta'an haala rakkisaa keessa jedheetii jira. Harargee Bahaa fi Lixaa aanota 21 keessatti lammiilee haala hammaataa keessa jiraniif hanqinni bishaanis daraa jiraachuu ibsameetii jira. Hongee mudate kanaan godinaalee Harargee Dhiyaa fi Bahaatti manneen barnootaa 334 keessatti barattoonni 300 hanqina bishaaniitiif saaxilamuun ibsame. Aanaa Hawwii Guddinaatti ammoo manneen barnootaa 40 ta'an akka cufamaniif sababa ta'ee jira jedhameetii jira. Godinaalee kana lamaan keessatti dhumaatiin beeyladootaa dabalaa kan jiru ta'uun eeraniin beeyladoonni 700 fi 70 caalan godaansaaf saaxilamuun ibsameetii jira. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti waajjirri qindeessaa deeggarsa namoomaa lakkoofsi namoota rakkoo kanaan miidhamanii akka dabalu eereetii jira. Maatiiwwan hedduun bishaan nyaataa fi marga beeyladootaa barbaaduuf godaansa akka itti fufantu eeggamas jedhe. Hongee gaanfa Afrikaa rukute kanaan Itoophiyaa naannolee Oromiyaa, Somaalee, Kibba Lixaa fi naannoo ummatoota kibbaa qofa keessatti lammiileen miliyoona 7 dhiyaatan balaaf saaxilamuun ibsameetii jira.
Godina Wallagga Bahaa Aanaa Sibuu Sireetti namoonni nagaa hedduun fiinxaaleeyyii Amaaraatiin ajjeefamuu jiraattonni himani. Jiraattonni aanichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiif yaada kennan haleellaan irra deddeebiin humnoota kanneeniin raawwatamaa jira jedhanii jiru. Muhammad Fantaallee dabalata qaba. Jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti akka himanitti guyyoota muraasa dura namoonni maqaan isaanii Gammachuu Oljirraa, Waaggaarii Afataa, Tolaa Oljirraa, Tasfaayee Olumaa fi Gammachuu Waldee jedhaman fa'a namoota fiinxaaleeyyii Amaaraan guyyaa 3 dura ajjeefaman keessatti argamu. Namoonni dabalataa biroonis fiinxaaleeyyii Amaaraan ajjeefamanii jiru jedhan. Qabeenyaan saamamee amma horiin soofamee namni duwwaa masaaraa namni du'ee jira namni gubatee qabeenyaan gubatee tokko kan hafe hin jiru bakka kan du'e amma qabatamaan kaan immoo ganaa reeffi barbaadamaa jira. Kan madaa'an kan manneen jireenyaa jalaa gubatanii fi qabeenya jalaa saamame danuudha jedham. Jiraatan nageenya isaatiif maqaan isaa akka himamuun barbaanne guyyaa dheengaddaa kaleessa fi har'a walitti fufiinsan fiinxaaleeyyiin Amaaraa fi waraanni mootummaa qindoominaan ajjeecha fi saamicha raawwachaa jiru jedheera. Jiraatan kun Aanaa Sibuu Siree Gandaa Dichoo jedhamu keessatti ammoo namoonni hedduun yoo ajjeefaman aadde Balaayinesh Baraddaa dubartiin jedhamtu osoo da'umsatti jirtu mana keessatti gubattee lubbuu akka dhabde jiraatan kun ibseera. Aanaa Sibuu Sireetti tibbana manneen gubatan 80 ol yoo ta'u loon saamaman 180 olitti kan tilmaamaman ta'uu jiraatan kun addeessee jira. Oduma wal qabateen godina Horroo Guduruu Wallaggaa Aanaa Abee Dongoroottis ajjeechaa fi saamichi fiinxaaleeyyii Amaaraa raawwatamuu jiraattonni himanii jiru. Humnoonni fiinxaaleeyyii Amaaraa tibbana dhalattoota Oromoo Harargeerraa bara 1996 buqqaafamuun Aanaa Abee Dongoroo qubsiifaman irratti lola banan jedhan jiraattota gidduu namni Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiif yaada laate. Namoonni lama kan ammaaf maqaan isaanii addan baafameen ajjeefamuu simeera. Guyyaa har'aa Aanaa Abee Dongorootti gandoota Hoomaa Gaalessaa fi Caaruu jedhamanitti manneen jireenyaa fi maasaa boqqoolloo midhaan wajjin gubaa jiraachuu himan. Erga weerarri fiinxaaleeyyii Amaaraa kun garmalee jabaatee booda jiraattonni hedduun qe'ee fi qabeenya isaanii gadhiisanii gara magaalaa guddittii Aanaa Abee Dongoroo Tulluu Waayyuutti baqatanii jiraachuu ibseera. Yoo xiqqaate abbootii warraa 5,000 oltu magaalaa Tulluu Waayyuutti baqatee jedha. Ganda Hoomaa Gaalessaa buqqee Aanaa Abee Dongoroo magaalaa guddaa Abee Dongorootti walitti qabamee jira. Tulluu Waayyuu jedhamtu gara abbaa warraa 5,000 kan ta'u jira. Fiinxaaleeyyiin Amaaraa kunneen lafa godina Horroo Guduruu Wallaggaa kana guutumaa guututti dhuunfachuuf duula adda citiinsa hin qabne geggeessaa jiru. Hawaasa buqqa'eef ammoo mootummaas ta'ee qaamni biroo kan dirmate hin jiruun yaada jiraataa kanaati. Fiinxaaleeyyiin kunneen ammoo saffisa cimaan gandoota baadiyyaarraa jiraattota buqqisuun baadiyyaa to'atanii gara magaalaatti tarkaanfachaa jiru. Kanaaf uummanni Oromoo nuuf dirmachuu qaba jechuun dhaammate. Gama mootummaatiin ajjeechaa fi saamicha milishaa faannoo fi fiinxaaleeyyiin Amaaraa lixa Oromiyaatti jiraattota nagaa irratti raawwachaa jiran ilaalchisee wanni dubbatamee jiru. Godina Arsii magaalaa Asallaatti saamichaa fi hidhaan humnoota mootummaatiin jiraattota irratti gaggeeffamaa jiraachuun himamee jira. Waraana bilisummaa Oromoo deeggartu jaamuun uummata hiraarsaa jiru jedhu jiraattonni. Oduun kun akka itti dhiyaata. Jiraattonni har'a Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiif yaada isaanii kennan akka jaanitti torbee kana magaalaa Asallaa keessatti saamichi qaamota mootummaatiin uummata irratti raawwatamaa jiru garmalee hammaatee jira. Jiraataan magaalaa Asallaa tokko akka himetti kanneen gocha kana mormanii fi abbootii qabeenyaa dabalatee namoonni jajjaboon hawaasa biratti fudhatama qaban maqaa siyaasaatiin adamsamanii hidhaatti guuramaa jiru. Waraana bilisummaa Oromoo gargaartuu ja'amuun namoonni hiraarfamaa akka jirutu himame. Kana malees namoonni humnoota kanneeniin qabaman irra hedduun isaanii iddoon isaan itti hidhaman hin beekamu kan jaan jiraattonni maatiin namoota qabamanii manneen hidhaarra deemanii dhabaa jiru jedhu. Haalli yeroo ammaa magaalaa Asallaa keessatti raawwatamaa jiru ulfaataa fi kan akkaan nama yaaddessuudha jedhu jiraattonni. Yuunivarsiitii Finfinneetti doormii barattootaa fi mana kitaabaa keessatti meeshaaleen qara qaban argamuun dhaga'ame. Muddamni yuunivarsiiticha keessatti torban dabre mudatee cimee itti fufee jira. Faayisaa Eliyaas dabalata qabdi. Rakkoon yuunivarsiitii Finfinnee keessatti mudate ammas cimee itti fufee jira. Barattoonni yuunivarsiitichaa OMN fi yaada isaanii kennan torbee dabre waraqaan jibbaa uummata Oromoo mul'isu mooraa yuunivarsiitichaa keessa facaafamuu hordofeeti muddamni kan uumame. Barattoonni Oromoo hiriira mormii kan taasisan yommuu ta'u yuunivarsiitichi fi humnootiin nageenyaa namoota gochaa jibbaa sabaa facaasan irratti tarkaanfii akka fudhachuuf jaan beeksisanii turanii jaan barattoonni yaada isaanii kennan yuunivarsiitichi
wantoota walitti bu'iinsa kakaasan barattoonni qabatanii akka hin sochoone dhorkee ture jedhan. Haa ta'uti garuu barattoonni walitti bu'iinsi akka ka'u fedhanii fi jibbaa saba Oromootiif qaban gochaa isaanii cimsanii itti fufanii jiru ijoo barattoonni kunneen. Walitti bu'iinsa uumame hordofe humnootiin nageenyaa mootummaa mooraa yuunivarsiitichaa keessa qubsiifamanii akka jiranis dubbatanii jiru. Dormii barattoota jibbaa saba Oromoo qabanii fi mana kitaabaa yuunivarsiitichaa keessatti meeshaaleen qara qaban argamuun muddama achi jiru hammeessee jira jedhu barattoonni.